Kitaabni hanga har'aatitti addunyaa tana guutuu jijjiire, addunyaan tun guutuun isa jijjiiruu dadhabde, kitaaba kana qofa. Al-Qur'aanul Mudhish. The Amazing Qur'aan kitaaba dinqisiisaa ajaa'ibsiisaa irraa haasoynaa jechuu. Waan isin ajaa'ibu googilii yoo seentanii qorannaa googilii takka laaltanii kitaabni akka Rabbiin biraa bu'een hafe kan tikfame kitaabilee fuula dachee kanarratti argaman keessaa kami jettanii yoo isin gaafattan Al-Qur'aan jedhee isinii milkaneessa. Qur'aana jedhee isinii mirkaneessaa jechuu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursa nageenyi, rahmannii fi barakaan Rabbii hunda keessan irratti haa jiraatu. Sagantaa guyyaa har'aa kana keessatti kitaaba dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaa addunyaa kana irratti argamu, Alqur'aanul Mudhish, kitaaba dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaa fuula dachee kana irratti argamu irraa haasofnaa jechuu. Har'an tana addunyaa tana keessatti kitaabilee hedduutu argamaa jechuu. Kitaabni warra Nasaaraa Holy Bible yookaan Alkitaabul Muqaddas, Masaaf Quddusiin, ni jira. Akkuma san kitaabni warra Yahudaa Talmuud kan jedhamus fuula dachee kanarratti ni argamaa jechuu. Kitaabileen warri amantaa biroo kan akka warra Hinduu fa'a Veedaa, Yajurveedaa, Atarvaaveedaa, Samaaveedaa, kitaabileen kunniinis fuula dachee kanarratti ni argamaa jechuu. Haa ta'u malee har'a addunyaan kitaabolee hangana baay'atu kana keessaa kitaaba dinqisiisaadha jettee kan maqaa kana kenniteefi Qur'aana kana qofa. Isinirraa namoota hammam gahutu waa'ee Qur'aanaa kana dubbisee jira? Dhugoomina Qur'aanaa hoo nama meeqatu isin keessaa mirkaneeffatee jira? Har'an tana baay'ina kitaabilee fuula dachee kanarratti argamu keessaa kitaabni hanga har'aatitti dhugoomina isaa mirkaneeffate, kitaabni hanga har'aatitti addunyaa tana guutuu jijjiire, addunyaan tun guutuun isa jijjiiruu dadhabde, kitaaba kana qofa. Kitaabni addunyaa tana guutuu dadhabsiisee, challenge godhe, addunyaan tun isa dadhabsiisuu dadhabde, kitaaba kana qofaa jechuu. Kanaafiyyuu sagantaa keenya har'aa keessatti Alqur'aanul Mudhish, The Amazing Qur'aan, kitaaba dinqisiisaa ajaa'ibsiisaa irraa haasoynaa jechuu. Kitaabni kun kitaaba mu'jizaa ta'ee nabiyyii keenyaaf kennameedha. Nabiyyiin keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo fuula dachee kanarra jirutti mu'jizaalee kumaa ol dalaganii jiranii jechuu. Inumaa hayyoonni gurguddaan Islaamaa baay'een isaanii mu'jizaa rasuula Rabbii jedhanii sallallahu alaihi wasallam kitaaba tokko guutuu keessatti wali qabanii yoo diqqaate mu'jizaa kumaa ol akka dalage nabiyyiin kun dubbatanii jechuu. Haa ta'u malee mu'jizaalee isaan dalagan keessaa mu'jizaan hanga har'aatitti mu'jizaa ta'uu isaa addunyaan tun mirkaneeffatte Qur'aana. Waan isin ajaa'ibsiisu, warra amantaa biraa bira yoo deemtan, fakkeenyaaf warra Yahudaa bira yoo deemtan, nabiyyiin keessan mu'jizaa ni qabaa jedhaa ni gaafadha. Isaanis eeyyen, ni qabaa jedhan. Sana booda mee mu'jizaalee maalii qabaa jedhaatii gaafadha. Fakkeenyaaf warra Nabiyyallaahi Muusatti amanu, Muuses yoo bira deemtan, mu'jizaan isaa akka ulee fa'a Rabbiin bofatti isaa jijjiiru kanniin isinitti himanii jechuu. Mu'jizaa kana hoo amman tana natti garsiisuu ni dandeettaa jettanii yommuu isin gaafattan, namni tokkollee mu'jizaa san garsiisuu hin danda'u jechuu. Sababbiin isaa mu'jizaan sun mu'jizaa yeroodhaa fi zamanaan daangeffamteedha. Ammas koottaa warra Nabiyyallaahi Ciisaa yookaan Almasiihu Ciisaa Yesuus Kiristoositti amanu bira koottaa. Isaanis akkuma beekamu nabiyyiin kunis mu'jizaa qabaa, dadhabsiisa isaaf kenne qabaa jechuu Rabbiin. Warra san biras deemtanii yeroo mu'jizaa ni qabaa nabiyyiin keessan jettaniin, eeyyan, ni qabaa jedhanii isinii deebisan. Mu'jizaalee Rabbiin Nabiyyallaahi Ciisaa, Almasiihu Ciisaadhaaf kenne keessaa ويبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله. Jaamaa fayyisuu danda'a, nama dhibee barasaa qabu idhnii Rabbiitiin fayyisuu danda'a, nama du'ee qabrii keessa jirus ayyama Rabbiitiin kaasuu danda'a jechuu. Warra kanas yoo gaafattan, mee mu'jizaa yeroo sanii kan inni dalage mee natti garsiisaa jettanii yoo isin gaafattan, namni tokkollee isinitti garsiisuu hin danda'u jechuu. Ammas koottaa kara nabiyyii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, mu'jizaa Islaamaa bira koottaa. Muslimtoonni nabiyyiin isaanii mu'jizaa ni qabaa? Eeyyan, ni qaba. Mu'jizaa sanoo mee nitti agarsiisaa yoo jettaniin, Qur'aana fuudhanii isinitti garsiisanii jechuu. Qur'aanni mu'jizaa yeroodhaa fi zabanaan hin daangeffamneedha, kan bara baraan walitti fufee jiraatudha. Waan isin ajaa'ibu, Namichaan Maayikil H. Haarti jedhamu waan jedhe: لا يوجد في تاريخ الرسالات كتاب بقي بحروفه دون تحوير سوى القرآن. بين أيدينا كتاب فريد في أصالته وفي سلامته، لا يشك ما أنزل، وهذا الكتاب هو القرآن. Namichaan Maayikil H. Haarti jedhamu inni muslimaa miti, garuu qorataa seenaati. Maalummaa islaamummaa fi quraana kana dubbiseeti waan jedhe: seenaa kitaabilee keessatti kitaabni akka Rabbiin biraa buufameen hafe quraana kana malee fuula dachee kanarratti hin argamuu jedhe. Jidduu kennatti kitaaba dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaa ta'etu nu biratti argamaa, kitaabni sunis quraana jechuudhaan dubbatee jechuu. Kana qofa miti, hayyoonni gurguddaani kitaabni yeroo ammaa kana baay'inaan fuula dachee kanarratti dubbifamaa jiru quraana qofaa jechuu, quraana qofa jechuu. Kanaaf har'an tana addunyaan quraana kana dubbisuudhaan dhugaa hubataa jiranii jechuu. Har'a addunyaa lixaa quraana dinqisiifataa jiran. Library hedduu keessatti, yuunivarsiitii hedduu keessatti kitaabni yeroo ammaa baay'inaan dubbifamaa jiru quraana. Waan isin ajaa'ibu, Google yoo seentanii qorannaa Google takka laaltanii, kitaabni akka Rabbiin biraa bu'een hafe kan tikfame kitaabilee fuula dachee kanarratti argaman keessaa kami jettanii yoo isin gaafattan, alqur'aan jedhee isinii mirkaneessa, qur'aana jedhee isinii mirkaneessaa jechuu. Ilaala: اقرأ مليون قصة ومليون قصيدة ومليون رسالة، وفي الأخير سوف تنتهي إلى أنه ليس هناك كتاب أجمل وأعظم من هذا الكتاب. Kitaaba feetan miiliyoona yoo dubbiftan, gaazexaa feetan biiliyoona yoo dubbiftan, xumura irratti kitaabni akka quraana kanaa ajaa'ibsiisaa fi dinqisiisaan fuula dachee kanarratti hin argamu jettanii biraa galtan. Addunyaan warra lixaa duraaniin kitaaba kana Nabi Muhammadtu qopheesse jedhanii yaadaa turan. Har'an tana garuu akka isaan hin qopheessine, akka kitaabni kun humna ilma namaatii ol ta'e mirkaneessanii jiranii jechuu. Waan isin ajaa'ibu, gaafa quraanni kun bu'u quraanni kun dhaadannoo wahii dhaadatee ture jechuu. Yeroo sana keessatti warroonni Arabaa, kuffaarri Arabaa, lakki, quraanni kun Rabbi biraan buune, inni asaaxiira oduu warra duraati, Nabi Muhammad irratti dubbifamaa ture jedhanii bifa saniin dubbataa turan. Rabbiinis qormaata isaaniif dhiyeesse: yoo haala kanaan qur'aanni kan dhufu taate, inis isinis dandeettii akkasii waan qabdaniif, Nabi Muhammad akkuma keessanii lugaa Arabaa danda'a, isinis lugaa Arabaa ni dandeettanii, tarii isaa oliyyuu danda'uu dandeettan waan taateefi, yoo kitaabni kun kan isaan qophaa'u taate, isinis fakkaataa sanii fidaa jedheen Rabbi. Jalqaba irratti فليأتوا بحديث مثله, haasawa qur'aanaa fakkaatu tokko haa fidanii jedhee Rabbiin isaan gaafate. Qur'aana kana guutuu waan fakkaatu jechuu. Sana booda isaan fiduu dadhabanii jennaan Rabbiin gadi hir'iseef: فليأتوا بعشر سور مثله. Hayyee, qur'aana guutuu ittiin qabadhuuti qur'aana kana keessa suuraalee 10 kan qur'aana fakkaatuun koottaa jedheen. Kanas hin dandeenye. Sana booda Rabbiin ammas gadi hir'isee maal jedheeni? Suurama tokko kan qur'aana kana fakkaattuun gadi koottaaree jedheen. Kanas hin dandeenye. Xumura irratti Rabbi maal jedheeni? Akkuma Rabbiin qur'aana keessatti Suuratul Baqaraa suuraa 2 ayata 24ffaa fi shanaffaa, sadaffaa fi afraffaa jalatti dubbatu: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Yoo wanta nuti gabricha keenya irratti buusne qur'aana kanarraa mamii yookaan shakkii kan qabaattan taate, suuraa tokkicha kan qur'aanaa fakkaatuun koottaa jedheen Rabbiin. Sana booda isaan fiduu akka hin dandeenyellee, فإن لم تفعلوا, yoo ammatti fakkaataa qur'aanaa kanan dhiyeessin, ولن تفعلوا, ولن لنفي المستقبل, fuulduratti illee fiduu hin dandeettan jedhe Rabbi. Qur'aanni dhaadannoo kana kan jedhe waggaa 1446 dura jedhee jechuu. Jaarraa 14 dura jecha kana dubbate. Gaafsanis addunyaa yaaltee jirti, itti milkoofne. Har'an tanis itti milkaa'uu hin dandeenye. Fuulduratti illee kitaaba qur'aana fakkaatu addunyaan tun dhiyeessuu hin dandeettu jechuu. Tasuma kitaabni qur'aana fakkaatu waan addunyaa tanaan qophaa'uu miti. Yeroo tokko, waan isin ajaa'ibu, biyya faranjii kana keessatti fakkaataa qur'aanaa dhiyeessina jedhanii hayyoonni gurguddaan, profeesaroonni gurguddaan walitti qabaman. Sana booda yeroo dheeraadhaaf yaalii itti fufan. San booda jara keessaa hayyuun tokko ol ka'ee waan jedheeni: yaa jarana, nuti bilaasha yeroo kennaa fi sammuu kennaan taphataa jirraa. Sababbiin isaa qur'aanni gaafii salphaa takka nu gaafatee jira. Gaafiin salphaan sunis, qur'aana kana dadhabsiisuu ni barbaaddan yoo ta'e, irra gabaabduu suuraadhaa fidaa qopheessaa nu jedhe. Nummoo ganaa Qur'aana kana dadhabsiisuudhaaf waa baay'ee yaalaa jirra, waa baay'ee yaalaa jirra waan taateefi nuti Qur'aana kana dadhabsiisuudhaaf yoo dandeenne mee irra gabaabduu suuraa Qur'aanaa haa qopheessinuu jedhani jedheen jechuu namichaan kun. San booda yaa hin dandeenne jechuu dhiyeessuu. Hin dandeenne waan danda'amus mitii jechuu. Kanaafi yeroo tokko Doktor Gaarii Miilar kan jedhamutu jira. Bara 1977ffaa keessa Qur'aana kana keessa dogongora baay'eetu jira. Qur'aanni kun harka namaatiin qophaa'e malee kitaaba Rabbiin biraa dhufee miti jechuudhaani Qur'aana irratti riisarchii qopheessee jechuu. Waan isin ajaa'ibu hayyichi kuni addunyaa tana dogongoroota Qur'aanaa yookaa Qur'aanni kun akka Rabbiin biraa hin dhufini ani yoo diqqaate ragaalee kumaan lakkaayamu isinii dhiyeessaa jedheen. Inumaayyuu dogongorri hedduun Qur'aana kana keessa, kitaaba kana keessa jiraachuu isaa tooftaalee garagaraa fayyadamee, karaa garagaraa fayyadamee isiniifin mirkaneessaa jedheen. Jalqaba irratti hayyichi kun wanti inni akkana jedheefi osoo Qur'aana kana hin dubbisiniin duratti iccitii jabaa Qur'aanaa kana hubatee jechuu. Ilaalaa har'a iccitiin kuni addunyaa tanattis iccitii ta'ee hafee jira. Innis maali beeytuu? Qur'aanni kuni suuraa 114 of keessaa qaba, aayatoota yookaan keeyyatoota 6236 of keessaa qaba. Keeyyatoota hammana baay'atu kana qabaachuu waliini, suuraa hangana baay'atu qabaachuu waliini, kitaabni kuni nabiyyii ummiyyii waa barreessuu fi dubbisuu hin dandeenne irratti buufame. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam nabiyyii ummiyyiidha. Inumaa osoo nabiyyii keennatti laalaa qalama kana fuunee maqaa kee barreessi, Muhammad jedhii barreessi jenneeni nabiyyiin kun maqaa ofii barreessuu hin danda'u jechuu. Nabiyyii ummiyyiidha. Iccitiin kanaa maali? Wanti Rabbiin akkana taasiseef jettanii yoo kan ilaaltan taate, Rabbiin Qur'aanuma kana keessatti nuu himee jechu. Suuratul A'raaf, Suuraa 7, Aayata 157ffaa, Suuratul Ankabuut, Suuraa 29ffaa, Aayata 48ffaa jalatti iccitii kana nuu ibsaa jechu. Wanta Rabbiin Nabiyyii kana ummiyyii, nama waa barreessuu fi dubbisuu hin dandeenne taasiseefi, Silaa osoo Nabiyyiin kun dandeettii yookaan ogummaa waa barreessuu fi waan barreeffames dubbisuu kan qabaatu taate addunyaan tun maal jetti beektu? Ahaa! Qur'aana kana Muhammad irratti hin buune, Qur'aanni kuni kitaaba isaan qophaa'eedha, isatu barreesse, hogbarruu isaati, inni duriyyuu dandeettii waa barreessuu fi dubbisuu qabaamii jedhan. Garuu Nabi Muhammad Nabiyyii ummiyyiidha. Waa barreessuu fi waan barreeffamellee dubbisuu hin danda'u. Kanaafiyyuu akkamitti kitaaba hagana gahu kan addunyaan dinqisiifatte, kan porofeesaroonni hayyoonni gurguddaan addunyaan tun qabdu dinqisiifatte qopheessuu danda'aree? Waan danda'amaa miti jechuu. Haa ta'u malee hayyichi kuni maal jedhe? Ahaa! Ani kitaabilee gurguddaa hayyoonni gurguddaan barreessan keessaayyuu dogongora baasaa oola, Kitaaba nabiyyii waa barreessuu fi dubbisuu hin dandeenneen qophaa'e kana keessaa dogongora baasuun nan dhibu jedhee qalamaa fi nootii isaa qopheeffatee Qur'aana dubbisuu eegale. Jalqaba irratti suuraan inni dubbise suuraa Faatihaadha. Akkuma isin beeytan suuraan kuni isa keessa faaruu Rabbiitu jira. Ni dubbise, A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim maaliki yawmiddiin. Ittuma fufee jechuu yeroo dubbisu. Waan isin ajaa'ibu nuti muslimtoonni aayata kana yookaan suuraa kana salaata hunda keessatti irra deddeebiidhaan guyyatti salaata shan salaannu keessatti isuma qara'anaa jechuu. Hanga har'aatitti lakki hifannee jirra suuraan kun nurraa haa jijjiiramu namni jedhe hin jiru jechuu. Yeroo maraa haaraadha jechuu. Kullamaa nazarta ilaa aayatin min aayaatillah taraahaa ka'annahaa nazalatil baariha. Inumaa adada xiinxalaan irra deddeebiidhaan dubbiftuuni waan kaleessuma galgala imaama ganda keetii irratti bu'e sitti fakkaata. Haaraadha jechuu. Suuraa kana ni dubbise. Homaa dogongora keessatti hin argine. San booda kara suuraa lammaffaa suuratul baqaratti ce'e. Suuraa lammaffaa aayata lammaffaa bira yommuu gahu immooti rifatee dhaabbate namichaan kun. Sababbiin isaa Suuratul Baqaraa suuraa 2 aayanni lammaffaan maal jechuun eegalti beeytuu? A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alif laam miim dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaaba kana ilaalchisee dogongorri tokkollee keessa hin jiru jedhee Rabbiin dubbate. Kanaafiyyuu Qur'aanni ati dogongora na keessa barbaaduu dhufteemi ana keessa immoo dogongorri tasumaa na keessa hin jiru jechuudhaan Qur'aanni isatti haasawee jechuudha. Subhaanallah. Kitaabilee fuula dachee kanarratti argamu keessaa kitaabni haala kanaan eegalu fuula dachee kanarra Qur'aana kana malee hin jiru. Qur'aana malee kitaabni dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin jedhee eegalu Qur'aana qofa. Haa ta'u malee hayyichi kuni dubbisa isaa achi qofa irratti hin dhaabne. Tarii abbichi kitaaba kana barreesse ilaalcha nama keessatti ajjeesuudhaaf jecha Asitti keeyyata akkanaa kana dubbatee walakkaa isaatitti dogongora hedduu arguun kiyya ni mala jechuudhaan itti fufe. Osoma itti dubbisu suuraalee aayatoota garagaraa bira gahuu eegale. Sana keessaa tokko Suuratul Baqaraa suuraa 2 aayata 23ffaa fi 4ffaa, Suuratul Nisaa suuraa 4 aayata 82ffaa, Suuratul Israa suuraa 17 aayata 88ffaa, Suuratul Hijri suuraa 15 aayata 9ffaadha. Aayatoota kanniin dubbise. Aayatoota kanniin irraa ergaan jiru wal fakkaata. Sunis dadhabsiisa Qur'aanni addunyaa tana guutuu dadhabsiiseedha. Xumura irratti hayyichi kun maal jedhe beeytuu? Qur'aana kana geesseeti sana booda waan jedhe, Lakkii, Qur'aanni kuni yaada kiyyaa olii. Kitaabni kun kitaaba Muhammadiin qophaa'e osoo hin ta'in, kitaaba ilma namaatiin qophaa'e osoo hin ta'in, kitaaba Rabbi biraa dhufee jedhe. Sana booda hayyichi kuni Qur'aa kitaaba tokko barreesse, kitaabni isaa maqaan isaa Al-Qur'aanul Mudhish, Qur'aana dinqisiisaa jedha. Achi keessatti maal jedhee dubbate? Laa yuujadu fil laa yuujadu mu'allifun fil caalami yu'allifu kitaaban thumma yaquulu haadha al-kitaabu khaalin min al-akhxaa. Addunyaa nuti keessa jiraannu kana keessatti namni tokko kitaaba barreessee kitaabni kuni dogongora irraa bilisa jedhee dubbachuu hin danda'u jedhe. Garuu Qur'aanni faallaa kanaatii jedhe. Inumaa Qur'aanni yaquulu lak, Qur'aanni maal siin jedha? Ana keessa dogongorri tokkollee na keessa hin jiru. Yoo dandeette immoo dogongora na keessaa fidi jedhee addunyaa tana gaafata. Walan tajid. Addunyaan tun immoo Qur'aana kana keessatti dogongora arguu hin dandeettu jechuudhaan kitaaba isaa Al-Qur'aanul Mudhish jedhamu keessa barreessee jechuudha. Kutaa itti aanuu walitti deebina. Dinqiin Qur'aanaa waan sutuu miti. وبهذا نكتفي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.